Egaa namni ifumaaf islaama jee deema qulaallee hin beeku. Qul Allahu Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Rabbii kiyya na bira jira jee moo. Hafarsoo jee. Gaafa duraa akka jeen bara hafarsoo. Hafarsoo ati arsii miti ilmi sharmuutaa jechuu ture. Lakkaan rakkanne inni takkaa rakkoo kana agarre. Qulallaa firraatti qaree moo haqa rabbiiti. Qulallaa firraatti qaree wallaahi. Badriyyaa teenya afoo rabbi dadha maqaa kana garuu badriyyaa tan hin jaaladha yaama maqaa kana maqaa akaakoo kiyya naa baase maqaa kiyya san qofaa miti alfiyallee naan jaani walaa barru wal barnoota gaarii alfiyallee maqaa abbaa kiyyaa naa baase akaakoo kiyya badriyyaa naa baase fuullee maqaa qoosaati hafeetanii neema maqaa bareedaa hundinuu ittiin gammadu. Yaa Jawaar Maama jazaa si haa kafalu, yaa Jawaar Maama jazaa si haa kafalu. Mee osoo nallee affeelee nallee nyaatee tuma maquma kana maqaa dirree na baasa. Amma maqaan keenya nama babbareeda gisee dhufa. Amma wallaahi maqaan keenya erga dhufe booda koflee eegale. Koflee koflee koflee. Hafarsoo kunoo Ahmad Umaraa Ahmad Umaraati Umar Umar Ahmad Umaraati hafarsoo laa hawla walaa quwwata illaa billah. Maal maqaan akka fakkaatu. Warra keenya sun waa maqaan hin baafne rabbi uume sodaadhu. Erga baate maal goonaa mee ni dubbanna. Erga takkaa jiru maqaan keenya dirree bee maal goone ni himna. Rabbi saaxilu dhaabe maqaa keenya kana. Waan biroo hin qabnu ganaa maqaa duraan maqaa tokkicha kanaa iccitiidha. Amma ganaa iccitii hin qabnu. Erga maqaan keenya dirree dhufee maal haa dhoysina. Warri keenya suni haga diin barsiisuu maqaa baasuu jaartii gaarii haadha gaarii ilmoo filuu kana hayni jaarsi hayni namni jaarsi jaartii irraa qabu hayni maal jedhani hayni tamaali maali sabir sabir mutu larbish mutu godhama. Way Jawaar Maama koflaan hojjeese maqaa Badriyyaa jee Badriyyaa Yusuf jee laa hawla walaa quwwata illaa billah. Dullacha dullacha ta'uu kiyyarra dabarte obboleetti kan dullatti qoroffeedha. I don't care. Dullacha wanni jedhamu jiru obboleessa kiyya dullatti qofa satteen dullatti qoroffeellee itti dabale arraba ganaa tana boodani. Kuullee gosummaa hordoftaa ta'an duraanuu gosummaa fi gaddummaan jaaladhu. Badruu teenya eessumaa fi adeera siif taha. An duraanuu wallaahi takkaa gaddummaa shanyummaa ofeen beeku guyyi tokkicha san rabbiin afaan irra baase malee ani takkaa gaddummaa shanyummaan qabu. Asumaanuu na baraadha duraanis na beektan jeetiin yaada. Namni keenya immoo guyyaa dogoggorri tokko dhufe akka nama sin beekne godhata xabi'arraayi muka ficcabsitanii. Kanaachi harka kanee batbat hin jiru. Ani sanyii fuuta sanyii batbat jettuu miti. Raatigee kiyya akkam jirta? Ani sanyii fuu sanyii gartee batbat jettuu miti. Sanyii gartee wallaahi laazim. Sanyii kan isaan loltu sanyiin tiyya intala ituuti. Ituu keessa intala baabbooti. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Sanyii roorroo dhoorkattu. Sanyii maal je'anii beektu. Hoo sanyii taatellee sanyii maal je'anii beektu. Sanyii naa haftee beektu. Wallaahi laazim sanyii boru naa haftee beektu. Taarraa qofatti taarraa qofan jenne. Wallaahi intala baabboon ituu baabboo warra ituu baabboon warra gutaa. Kana roorroof duuban deemnu xabi'arraa. Babbaarinee faa qofa ofirraa baafnee buttu buttu godhan yaanu wallaahi laazim roorroo taatesi. Nama akka saafii san godhachuurra gachiisee duuna wayyu wallaahi laazim. Yaa Jawaarii kenna jee. Wallaahi billaa hin jiru akkas takkaa jirtu oggorri harkame dhiifama gaafachuu barbaaddu dhiifama gaafattu. Wallaahi laakkii dogoggorri si galee dogoggora kan kee beekuun hayyummaadha. Hayyummaadha dogoggora kee beekuun. Dhiifama gaafachuun hayyummaadha. Kana achi wanti si fifiise hin jirtu. Hidhaan ta dhiiraati. Ajjechaan ta dhiiraati. Akkas. Badii seerri si muru, heelli si muru fudhachuu qabda si galtee. Kun dhiirummaadha. Kun tuffii takka kolummaadha jedhama. Yoo hawaasa kee dhiifama hin gaafanne badii ta'e hin barre waan hin jirretti fakkaabbadu nama hin jirtu jechuudha akkas jechuun. Ammoo sanii achi fiidee nagaa bayyee babbareeddee as fallagin babbaarakuun hin barbaachisu. Hin babbaaraginaadha. Hawaasa keessan kan itti balleessitan yoo afaan isin dogoggora dhiifama gaafadhaa gabbaadha. Kun guddina malee xiqqeenyaa miti. Kana achi immoo ofi fiigeetiin akkana utaalee maal maal jechaa lubbuun namaa qaali obboleeyyan lubbuu namaa hin balleessina haadha hiyyeessaa hin boochisina. Haadha hiyyeessaa boochisuun gaarii miti. Si galtee? Lubbuu namaatiin geema taphachuun gaarii miti. An kana isinii dhaama akka nama tokkotti. Juwaar si qajeelchu yaa Juwaar na qajeelchus na jallisuus hin danda'u. An Juwaar maamma na qajeelchus na jallisuus hin danda'u. Kan na qajeelchus rabbii kiyya kan na jallisuus rabbii kiyya. Ammoo sodaadheen du'u. نور بستغنيش عنها نور والله ما بستغنى عنها. Aboo gubbaa gubbaa sagalee. Aboon sammuu mustiyaalii. Ammoo sodaadhee nama لا du'u مين miti. مين بيجيب Oromoo baadhaa نور miti. مين مين مين. Hawaasa kiyya dhiifama gaafachuu barbaannaan nin gaafadha. Kana achi immoo iyyuu fi minaaminashin kana achi cinqiin beekan xabiyaa tiyya kun. Anas addunyaan tun guutuun naa lolteef duuban deemu xabiyaa baate. Samaan taatan! Mataa maal dhukkubsa jedhu? اه صح اعترفي يا ساره. Ewa. Hoi, maa jecharratti haasawaa haasawaan fadhu. Laa badiin qabu. Hayi. Mataa seeraa. Hayi. Namaa kan nuyi seera. Dhaggeeffadhu ani. Akkasitti badii dhiifama gaafachuu qaanyee miti. Hawaasa keetirra abbaan fedhe hawaasa keetirra guddatu. Beekaan feete hayyuun feete abbaan fedhu haga fedhe sammuu qabaate hawaasa fi biran kutu. Dhiifama gaafadhaa gabbaadha. Ilmaan sharmuuxaa gabbaa dhiifama gaafadhaa. Warri balleessanii fi beektan. Hangama kiyyaan guruppii takka keessa jiru waan takka keessa jiru dogoggora afaaniiti san dhiifama gaafachuu hin danda'a. Gaafasuu dhiifama gaafadhee dhiifamni lama hin jiru. Ammoo inni babbaarakuuf hin qabu. Ammoo kanarratti wanni jechuu barbaadu maali? Dubbii har'a akkuma tokkotti naasa'u jira. Rifachuu kan si godhe naan hin jeena. Nama asii achi ichi na wacee sammuu tiyya naataa jira. Kanaafuu ani nama sodaatee du'u miti. Hidhaa taati wala maal taati I don't care nama sana himte. Nama osoo addunyaan tun guutuun kun olaa dubbii asirraa dubbii sana barbaadaa jira. Reefu kana asirratti hin dhaabee waan taateef addunyaan tun guutuun osoo naan lolte nama sodaatu miti. Nama akkaan hin beekan soduma rabbiin na keessatti hin qaleene wanni hin tumaminiif isaa. Wallaahi billah. An takkaa dhaladhee agana gahee guyyaa tokko na garaafanii hin beeku. Takkaa haati tiyya na garaftee hin beektu. Wallaahi laaziim. Takkaa jireenya kiyya keessatti haati tiyya na dhooytee hin beeku. Kanaaf sodaan beeyne isaa waa sodaadhu wallaahi. Inuma waa sodaadhu ani. Wanni jechuu fedhes adiin jaa wanni dhiisuu fedhes adiin jaa bakkaan akkas nama hamachuu beeku dura ifa kanatti dura dura naasawa. Kanaafuu ijoolleen takka takka amma guddisaa baddu takka takka jira ilmoo ragatanii guddisan akkanatti jettee fincaa furee yaastu fakkeenyaaf takka saafii sanfaa takka hamachuun sanfaa an akkas hin barbaadu. An nama sanii miti. Wanni godhe godhe dhiifama gaafachuu dhiifamni gaafadhaa wanni ta'uu qabu ta'uu qaba lolu loluu qaba dhiisuu dhiisuu qaba akkasitti beeka. Ani garuu akka arra booda akka kiyyatti ani waan takka qofaan baradhe. Waan takka. Laal si galtee maal seetanii maal irratti isin dhaabe dubbii maal irratti isin dhaabe dubbii asiin hatan qalbii wallaahi harmallaan na bira jira. Dullatti warri jettan dulloomina kiyya irra rakkate obboleessa kiyya siitu maraataadha ka dullatti jala taa'u. Ati kafalattee ka dullatti jala teessu maraataadha moo kayyaa obboleessa kiyya ka dullatti abdii ka dullatti naan jiru kuni. Ati amma hiriyaa ta'e dhabdee dullatti jala taa'u jirta. Ana moo sirra fokkotaa mee rabbii si hundaadhu. Ati dullattii naan jechaa na arrabsaati akka nama TV daawwattutti, akka nama kubbaa miilaa addunyaa daawwattutti na laalu jirtu. Amma anaa Gurbaan tokko nadhoo lama oofaa jira wallaa lameenuu gudeedee xoofaa jira ta'ee. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Sirriitti ilaala haadha fi intala waan gudeedee fi wallaa haadha fi intala. Sirriitti ilaala akka isaan kaameraan agarreen gad deebisan. Deemtee waxaatii bishaan fakkaattu laatu mini massala tanaatti jira kana bira hin deetu. Namni akkamitti nama dullatti jala taa'e dullatti akkamitti jaan yeroo ta'e irra gubdee laalamma waa meeqa irra gubu jirtu? Maallaqa kee gubdee na laalu jirta, silkii ta'e gubdee na laalu jirta, humna ta'e gubdee na laalu jirta, ija ta'e dadhabsiistee na laalu jirta, yeroo ta'e gubdee na laalu jirta. Dullatti ajuuzaa tana anaafis kamirra xiqqaattu mee, anaafis kamirra xiqqaattu ati ka dullatti ilaaltu. Wallaahi siin jedhe akkaman akkasuma anuun arrabsitee dilii fudhattee waa meeqa invest gootee na laalu jirtu obboleessa kiyya. Wallaahi billaahi guyyaa qiyaamallee ni gubatta, addunyatti illee akkasuma. Addunyaan maallaqa kee gubdee akhiraa lubbuu ta'e gubachuu ta'e sana jala teessee. Arrabsuun erga sirnaa lola ijoollee akka ta'e xixiqqoo bira dhaqee arrabsii tapha wajjin kofliiti ilaali, maallaqa kee bakka gaarii baasi, bakka diinii baasi yoo feete. Anamma ulamaa'ee ta'e siimu jira jala ta'ee jirta. Na jaalattee na jala taa'u jirta, funyoo qurquritti akkanatti si fidee si ilaalchisu jira ni. Jabina kiyyaan akkana fidee saaphi si godhee si ilaalchisu jira na laali jee. Anamma kun na laali si jee mana kiyya banadheen taa'u jira. Sii deemaa na dhufu. Kafalattee na laalu jiru. Obboleessa kiyya ana moo sii dogoggora qabu sii. Na arrabsuu akkamitti na arrabsitee diliif irratti oofu jirta ammas. Wallahi ban dhuguma wallahi na ajaa'ibsiisa nam tokko tokko sammuun qabusa. Nam tokko tokko maal sin jaa miidiyaa kanarra ni beekta. Hin raftuu sin jaa, inni immoo rafutti hin jiru. Komantii sii barreessuu jira. Waan akkasii gartanii isin. Abbaa kiyya ayyee. Abbaa biyyaa biyya dhiise ayyee. Nam tokko tokko waan sin jiru hin raftuu sin jaa. Ammoo ifiifuu sin alaatti hin raftu jee sii barreessaa bara. An akkamitti akka yaadan hin beeku. Komantii dhiiseetin jira. Akkasitti barana wal taajjabnee jira, garuu an akka kiyyatti wanni baradhe yoo jiraate amma miidiyaa kanarraa dubbiin Jawaartuu wayii na barsiiste. An duraanuu beeytudha haga takka, alhamdulillah, hedduu nama sammuu qabburraa. Maalin baradhe ni beeyta? Duraanis gandummaan jaaladhu, gosummaan jaaladhu, akka kana caalaa fooyyeenaa akka dura.